سيديف سجرا كان سانديف سجرا كان مستيف سجرا كانس وريا دتكين الجروان تأذي أني ABC كجافة تيرا كنا كأو مثل كوا ما تو ada goda warga calu barana kan jago fi kana desa to kuma kan barin gadda jinin to kuma kategori sare to kuma garu kana da godu ummatatti kilografi wagga har'a bani ture kana desa godu barana kilografi ummatatin baha kambira waregamu aca كامبرا وريجمو عجالو لسا لاجسي كيلوري سوما سجلتي جولي قلبي ويب سايت الرتي كويا كود أفوريف لينجين كنا ماجرا كوني أدرس كود أجتودا أواردي كينيا برانا إني كامبرا مال حالا كميني كان دوكنا غافتني حالا كميني أكن مدالتني كان جرورتي ulagaalee gara qaba kategoriin 11 iyyuu ulagaa adda qaba ulagaan sun abbootii seeraa bira deema abbootiin seeraa hara ulagaa sanaatiin kennu jechuudha akkuma dura ibsamee akka ifa siniif ta'uuf marsaa lama qaba akkaataan itti kennamu jechuudha qabxeen dura weebsaayitii irratti edda galmaanii booda keessaanis edda sassaabamanii booda ogummaan ogeessaan laalamuu waan qabuuf abbootii seeraa bira otoo hin deemin dura gara abbootii seeraatti kan deeman inchalalamu sirboonni jechuudha sirboonni 300 walitti qabamanii jedhaniiru hunduu jedhameera jenneerra sinu inni akka jirutti abbootii seeraa bira jira deema otoo hin taane calalamaniitu abbootii seeraatiin ogeeyyotaan laalamaniitu sana booda gara abbootii seeraa 5 hanga 9 kan ta'anitti kan deeman jechuudha isarratti ulaagaan 11 abbootii seeraa 35 kan irratti hirmaatan jennee ibsineerra ulaagaan tokkoon isaanii abbootii seeraa 5 kan isaa olis qaban ni jiraatu inni kan biraa haala kamiin gaafii I think isheen gaafatteedha haala kamiin yookaan immoo haala kamiin hojii tokko artistiin tokko itti gaafatte isheen artistii tokko otoo hin taane ulaagaa isa ilaallatu hundarratti hojii qabataanaan hojii isaatu achi keessatti dorgomu dubbii keenya irratti gaa artistiiniti kan dorgomsiisnu kan akka nu hubattan barbaadnu hojii dorgomsiisna hojii bareeda ta'e ulaagaa sana abbootii seeraa bira deemee darbe taanaani hojiinsaa tulaalama malee nama isaa miti jechuudha muuziqaan yookiin hojiin tokko kaataagorii 11 keessatti dorgomuu danda'a kaataagorii adda addaa irratti jechuudha kan isa laallatu keessatti inni kan biraa haala qarshii kennitu qarshii wajjin dhuftanii kan jedhameefi irra jireessa albamiidhaaf kan qarshiin kennamu kan adda isa godhu guddaan jechuudha albamiin maaliif xaarii baay'ee barbaadaa waggaa 2 ol waggaa 3 warri hojjetan jiru waan ta'eef isa ibsa otoo hin taane isaan bakka isaa bu'a otoo hin taane jajjabaadhaan Hacaaluun gaannaa lubbuun jiru namootuma wanno jedhan jajjabeessa waan ta'eef awaardiin kunis leegaasii isaatti fufsiisuuf waan ka'eef akka jajjabeenyaatti malee wanti kun isaan bakka bu'a yookaan immoo isaan fayyada jennee miti kan kenninu jechuudha isaan kaaniif immoo akkuma jajjabeessuma amileetti akka nu laaltanidha inni kan biraa I think asii ka'e kan ajee wareegame irratti Oromiyaa guutuutu wareegame Oromiyaa guutuutu hin taane addunyaattis biyyoota adda addaatti kan hin dhaga'u jira isaan akkaataa kamiin yaadachuu dandeessu kan jedhu kuni ani akka faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaatti akka haadha manaa Hacaaluu Hundeessaatti akka goota kottee kun dubbadhu hundi keenyayyuu nu qofa otoo hin taane faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa otoo hin taane hundi keenyayyuu hirmaannaa mataa keenyaa qabna waan ta'eef bakka arginetti
hablee aanisaatoo waan dandeenyiin haa gargaaru jenna gara fuulduraa garuu pilaatfoormii uumamuu danda'u beekamu nama gaafannus nama gaafachuu qabnus yoo jiraate ta'e otoo nuti informnu gootanii jechuun barbaada kanarratti inni kan biraa faawundeeshinii jechuun namni akka nu hubatu kan barbaadnu manni kun durannaa dhuftan duwwaa ture miti amma edda namni seenedha kan goote faawundeeshiniinis jechuun duwwaadha duwwaa yogguu ta'u uummatuma wajjiniin taanee sinuma wajjiniin taanee faawundeeshinii kana gara fuulduraatti deemsisna malee addatti faawundeeshinii waan qabuu fi waan gargaaru akka hin qabaanne akka hubattanidha. Kanarratti gara biraatti yoon seeneen beeku malee faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa SMS 7855 qaba. Kanaan dura kan waggaa afur keessatti hojii gurguddoo akka calqabaatti hojjeteera. Iyyadattu isinis Booranatti waan hojjetame gara Wallaggaattis waan hojjetame hin beektu waan ta'eef kana caala daran cimsinee akka hojjennu isinis nu duukaa dhaabbattanii abbootiin qabeenyaas haa ta'u warri nu gargaaruu barbaadan asumaan akka faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa gargaartan aansa kun dabarsa. Gaafii isa afee otoo hin taane gaafii tokko waa'ee komii irratti jajjabina irratti kan ka'e egaa komiinis abbaan ofiin argu goroo durni margu abbaan ofiin argu jedhama miti biiroon keenya yookaan immoo biiroon faawundeeshinii Hacaaluu Lidataa gamoo Awaash irratti argama. Namoonni fedha qabdan nu gargaaruu barbaadan komii nu dhiyeessuu barbaadan achitti dhuftanii otoo komii nu kennitanii walumaan taaneeti komii sanas yaada sanas adeemsisuu dandeenya yaada jedhuun deebisa. Kan biraa yaada waa'ee Acee irratti sirba Aceengaa yogguu taphatus yogguu kolfus yogguu nama qabachiisus inuma sirba mitiire namoonni hedduun hin beektu namoota hedduu biras sagaleensaa jira. Hacaaluun yogguu akkas godhu nama qabachiisuudhaaf kan gale nama qabachiisuudhaaf yookaan immoo sirba sana akkaataa kanaan sirbi jedhee kan kenneefidha namoonni tokko tokko kan baasanii so kuni jaalallarraa kan madde ta'uu danda'a. Yaada koo yogguu kennu baay'ee namatti sin dhagahama. Namni akkas hojjetu sun Hacaaluun otoo jiraatee otoo lubbuudhaan jiraatee gaafii kiyya kun gochuu danda'a. Otoo Hacaaluun lubbuun jiru otoo isa hin eeyyamsiisiin baasuu danda'aadha. Inni kan biraa hojiin adda addaa jiraachuu danda'a waan ta'eef Aceen kwaalitii jaalata hin beektu. Baay'ee otoo dhuma isteediyoo keessa iyyuu hin galin sagaleen isaa baay'ee miidhaga baay'ee bareeda. Kun immoo kennaa waaqaati. Waa kiyya ta'eef baay'een itti boona waan jettan jechuu dandeessu adoonnoo. Kanaafiyyuu namoonni akkasitti sirbisaa isin bira jiru otoo dandeessanii Hacaaluun otoo jiraate otoo ka'ee nu laalee yaada akkamii nuu kenna maal nuun jedha jettanii otoo of duuba deebitanii ilaaltanii bareeda natti fakkaata. Yaada koo kan maalan xumura yaadaaf immoo. Eshi. Okay, eshi. I think voting systemiin har'arraa kaasee vote gochuu dandeessu guyyaa 10 websaayitii irra tura jechuudha. Hundi keessan iyyuu warra sirba dinqisiifattanii fi itti bohaartan akka filattan asmaanan dhaamsa koo dabarsa jechuudha. አመሰግናለሁ። ወደ አማርኛው ስመለስ በመጀመሪያ የተለያዩ ጥያቄዎች ተነስተዋል። በጥያቄ መሰረት የሃጫሉ ሁንዴሳን አዋርድ ምን ለየት ያደርገዋል ለሚለው ከአምናው እንዳምናው ነው። ካታጎሪው ምንም የተለየ ነገር የለውም። ግን ለየት የሚያደርገው የኪሮግራፊ ወይ ደግሞ የዳንስ ቡድን ለህዝብ ይፋ አልሆነም ነበር አምና። ዘንድሮ ግን ይፋ ሆኗል። በተጨማሪም የአፄን መገደል በማስመልከት ለ14 ቀን የድምጽ ስልጠና እንሰጣለን እየተሰጠነ ያለው ይሄ ለየት ያደርገዋል። ምክንያቱም እሱን በማሰብ እሱን ለመዘከር ስንል የምናደርገው ነገር ነውና ብዙ ነገሮች እሱን ሊዘክሩትም ሊያስቡትም አይችሉም። ቢሆንም ያቅማችንን ያህል እንሄዳለን ማለት ነው። ሌላው እንዴት ነው ዘፈኖቹ በምን ካታጎሪ ነው የሚታዩት ለሚለው
11 ካታጎሪ የተለያየ የሚመዘኑበት ሚዛን አለ። በመጀመሪያ የተሰበሰቡት ዘፈኖች በዌብሳይት እና በውስጥ ነው። ከ300 በላይ ነው። 300 እንዳለ ወደ ዳኞች ይሄዳል ማለት ሳይሆን ከሙያው በሙያው ሰዎች ይጋበዙና በሙያው ጨለሊ ወይ ደግሞ ማጣሪያ የሚያደርጉ ባለሙያዎች አሉ። እነሱ ካጣሩ በኋላ ነው ወደ ዳኛ የሚሄደው። ምክንያቱም ይሄ ሁሉ ዘፈን ዳኛ ጋር ሲሄድ ብዙ ጊዜ ሊፈጅ ስለሚችል፣ ግን ማለፍ ያለባቸው የራሱ የሆነ ካታጎሪ ስላላቸው እያንዳንዳቸው ዘፈን ላይ የሚመደቡበት ይሆናል ማለት ነው። አንድ ዘፈን እኛ እዚህ ጋር ሰው ወይ ደግሞ ሁሉም እንዲያስብ የምንፈልገው ሰውን ሳይሆን የምናወዳድረው ስራን ነው። ስራና ስራን ነው የምናወዳድረው። አንድ ስራ ወይ ደግሞ የአንድ ሰው ስራ ስንት ቦታ ሊገባ ይችላል ተብሎ ለተጠየቀው አንድ ስራ ካታጎሪው የሚመለከተው ከሆነ 11 ውስጥ መወዳደር ይችላል ማለት ነው። የሚገደበው ነገር የለም። እያንዳንዱ ካታጎሪ ውስጥ ከተመደበ በኋላ ለዳኞች ይሰጣል። እዚህ ጋር ዳኞቹ ከ35 ዳኞች ናቸው የዘንድሮ አዋርድ ላይ የታጩት ወይ ደግሞ ነጥብ የሚሰጡት ማለት ነው። ይሄ ወደዛ ከመሄዱ በፊት 2 ዙር ነው ያለው። አንደኛው ዙር የተመረጡት ወይ ደግሞ የተመረጡ ዘፈኖች ወደ ዳኞች ይሄዳል እንዳሉ በካታጎሪዎቹ። ከዛ እነሱ ነጥብ ሰጥተው ከተመለሰ በኋላ ቶፕ 10 ይወጣል። ቶፕ 10 ከወጣ በኋላ እዛ ቶፕ 10 ላይ 2 ተጋባዥ ዳኛ በእያንዳንዱ ካታጎሪ ላይ 2 ተጋባዥ ዳኛ ይገባል ይጨመርና ለነሱ ተመልሶ ቶፕ 10ዎች ይሰጣሉ ማለት ነው። ከቶፕ 10 ውስጥ ደግሞ ቶፕ 5 ይወጣል። ቶፕ 5 ነው ለህዝብ የሚወጣው ማለት ነው። ሌላው መሲ ያነሳችው ጥያቄ ነበርና እሱ ጥያቄ እንግዲህ አንድ ሰው 2 ሰው ወይ 3 ሰው አይደለም፣ እንደ ኦሮሚያ ነው፣ እንደ ሀገር ነው፣ ከሀገርም አልፎ እንደ ዓለም ነውና በአፄ መሞት ሁሉም ሰው የተጎዳው። በነገራችን ላይ አፄ ተገላገለ ነው የምለው እኔ። እኛ ቆመን እዚህ በቁም ከመሞታችን ይልቅ ማለት ነው። እነዛን ሰዎች ሁላችንም ወይ ደግሞ ይሄ ፋውንዴሽን ምን አድርጎ አሰባስቦ እንትን ይላል። ምን አሰባችሁ ለሚለው ፋውንዴሽኑ ብቻ ሳይሆን እንደ ሀገርም እንደ ህዝብም እንደ ጋዜጠኛ ሁላችሁም ማሰብ ያለባችሁ ነገር ስለሆነ ወደ እናንተው ከኛው ወደኛው እንመልሳለን ማለት ነው። ሁሉንም ስለሚመለከት ማለት ነው። ያልተመለሱልን መልሶችም ስላሉ ያን ነገር መጠየቅ ካለብንም አንድ ላይ እንጠይቃለን ለማለት ፈልጋለሁ። ሌላው ምንድነው ቅሬታ ወይ ደግሞ ቅሬታ ተቀብላችኋል ወይ ለሚለው እንግዲህ እኛ ቅሬታ ለማቅረብም ሆነ ለመቀበል ዝግጁ ነን። ቢሮአችን ልደታ አዋሽ ህንፃ ላይ ይገኛል፣ 3ኛ ላይ ማለት ነው። እዛ መጣችሁ አፄን የምትወዱ የአፄ ሌጋሲ ማስቀጠል የምትፈልጉ ሁላችሁም ይመለከተናል፣ ይሄ ነገር ይመለከተናል የምትሉ ሁሉ እዛ መጣችሁ ሀሳብም ይሁን አስተያየት መስጠት ትችላላችሁ። አብረን አንድ ላይ ሆነን ነው የአጫሉን ሌጋሲ የምናስቀጥለው። አንድ ጥያቄ ደግሞ የቀረው አፄ በህይወት እያለ ሲሄድም ይዘፍናል፣ ሲቀመጥም ይዘፍናል፣ በተለያየ ቦታ የተለያየ አክሽኖችን ይወስዳል እና በተለያየ ጊዜ እኔ በማውቀው ልክ ሰዎችን ድምፅ ለማስያዝ እሱ ይዘፍናል ወይ እንደዚህ አድርጉ ብሎ ይናገራል። ኢቨን እንደዚህ በምልበት ሰዓት እኔ እንቅስቃሴዎቹ ሁሉ ፊቴ ነው የሚመጡት እና ያንን ነገር አንዳንድ ሰዎች ለፍቅርም ይሆናል እሱንም ለማሰብ ይሆናል ለክፋትም ነው ብዬ አልወስድም። ግን አንድ ነገር ከማድረጋችን በፊት እኛ ስናደርገው ትክክል ነን ወይ ደግሞ እኔ እዚህ ጋር ስናገር ይሄን አነጋገር እኔ ትክክል ነኝ ወጥቶ ሰዎች ጋር ሲደርስ ግን ምን ይፈጥራል የሚለውን መጀመሪያ ከማድረጋችን በፊት አስበን በስነ ስርዓት አመዛዝነን ብንሄድበት የሚል መልስ ነው የምሰጠውና እያንዳንዳችሁ እንግዲህ አንዳንዳችሁ ሰዎች ጋር ብዙ ሰዎች ጋር ሊኖር ስለሚችል ያንን ነገር ባታደርጉ በምታደርጉበት ሰዓት ደግሞ ቆም ብላችሁ ብታስቡ። አጫሉ ስቱዲዮ ገብቶ ሲሰራ ካልጣመው ራሱ ደግሞ ነው የሚሰራው። ግን እንደዛም ሆኖ በሚዘፍንበት ሰዓት ስቱዲዮ ቢገባም ባይገባም ኳሊቲ ያለው ድምጾቹ እንደዛ ጥራት አለው። እንደዛ ስል ግን በኩራት ነው የምናገረው። ይሄንን ስናደርግ ግን አጫሉ ቢኖር እናደርጋለን ወይ? የመጀመሪያ ጥያቄ አጫሉ ቢኖር እናደርጋለን ወይ? ይሄንን ስራ እንደዚህ እናወጣለን ወይ ብለን ብናስብና
ብናደርግ ጥሩ ይመስለኛል። ደግሞ ፋውንዴሽን አለው፣ የራሱ ተቋም አለው። መታችሁ ከተቋሙ ጋር እንኳን አውርታችሁ የሚሆነውን ነገር ጠይቃችሁ ብትሄዱም ጥሩ ነው። በነገራችን ላይ እንደዛ ስል አጫሉ አንድ ሰው ብቻ አይደለም፣ የኔ ብቻ አይደለም። አጫሉ የህዝብ ነው። የህዝብ እንደሆነ መጠንም የሁሉም እንደሆነ መጠን ደግሞ ሁሉም ሊቆረቆርለት ይገባል። የሚጠፋ ነገር ካለ አብረን ማስተካከል ይኖርብናል የሚል መልስ አለኝ። አመሰግናለሁ። ሌላው ዌብሳይት ላይ ከዛሬ ጀምሮ 7 ዘርፎች ወጥተዋል። ከዛሬ ጀምሮ ድምፅ መስጠት ትችላላችሁ። እስከ 10 ቀን ነው የሚቆየው። የምትወዱትና የምታደንቁትን ዘፈን ድምፅ ስጡ እላለሁ። እግዚአብሔር በሰላም እንግዲህ በዛነት ያደርሰን እላለሁ። መድረሳችንን እኛ እናውቅምና waan haftee jiru maal adda godhaa kan jedhu kan dura ta'ee jira. Wantoonni xiqqaa waan adda godhanii jira. Teeknikaalii wantoonni hojjetaman wantoonni asitti sammuu kan yaadan waan baay'ee jira. Fakkeenyaaf amma kan leenjii ta'eera. Kana malees komii dhumarraas kaanee alaa ta'u kanaan dura parsantii 70 kennamaa ture magara 90 ta'eera. Innis maalidhaafi yaada uummata marraa ka'ee kan ta'edha. Sababa mataa isaatii qaba. Kunillee kan adda isa godhu qaba. Kan biraa immoo kan adda isa godhudha. Kan bara darbeedha. Kun kan bara kanaa immoo isaas kan hojjetamedha. Adeemsi isaa garuu adeemsa tokkuma haa ta'u malee kan baranaa kan waggaa tokkoo kan baranaati kan darbe isa darbeedha jechaadha. Waa'ee giddu galeessaa kaasaniiru. Giddu galeessa Hacaaluu giddu galeessan ijaarratanii iddoo lafti leenjii kan itti kennamu iddoon ogummaa aartiitti babal'atutti beekamu haala kana jedhamu isa egaa gochuudhaafi faawundeeshin Hacaaluu waan guddaa waan baay'ee hojjeta. Waan gurguddoo keessaa isa tokkodha. Awwaardiin kun isa tokkodha malee kan gargaarsa ijaarsa laalchisee deeggarsa namaa gochuu laalchisee waan baay'eedha. Kamtu dursa kamtu ittaana kan jedhu haala kanaan deemaa irra jiraata. Kan ijaarsa barbaade immoo maaliidhaa fi tiyooriin qophaa'utu irra jiraata. Wanta amma qophaa'aa jira jiru iddoon itti ijaaramu kun filatamuutu irra jiraata. Iddoon sun qaama dhimmi ilaaluuf gaafatamuutu irra jiraata. Waan guddaadha jechaadha. Adeemsi kun haatuma otoo hin ta'in yeroo dheeraa kan fudhatudha. Wanti kunis waan calqabame qaba kan jedhu kana kaasuu barbaadeetanii. Kan biraa maal namoonni baay'ee sababa Hacaaluutiin kan qaamni isaanii miidhame kan hagammaa rakkoo keessa jiran jiraatu. Maalidha faawundeeshiniin kun jara kanaa maal yaada kan jedhu kun yaada gaariidha. Eeruu gaariidha. Kan ammasii ka'e gara fuulduraa kan itti yaada kana qofa miti hojii baay'eetu gara fuulduraa kan itti yaadamu jira. Hojii keenya keessaa kun isa tokkodha. Galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Maaliif aartistiin tokko bakka meeqatti kan jedhamu dhugaadha. Hojiidha kan dorgomamu. Hojiin sun hojii 11 keessattuu dorgomuu dandeenya. 11 keessattuu hin dorgomama. 11 keessattuu mo'achuu dandeenyaan immoo 11 keessattuu mo'atamuu dandeenyaan immoo mo'atamaa jechaadha. Kun haala kaniin ilaalama. Gara fuulduraa wanti kun maal fakkaata beessamu maal kan jedhu qorannoo guddaa paablikiitti dhiyeessinee artistootaas fi gaazexeessootaas dhiyeessinee wanta akkasii kun guddina ogummaa aartiitiif babal'ina ogummaa aartiitiif bu'aa qabamu bu'aa qabu kan jennu dhiyeessinee kana gara fuulduraa yaada biraa irratti fudhannu kan ta'udha. Ulaagaa kan kaasan jiru. Ulaagaa kana kan baasu faawundeeshinii miti. Faawundeeshinii keessa koree teeknikaa jira. Koree teeknikaa kun ogeessota. Ogeessi ogummaa sana wajjiniin muuxannoo, dandeettii, beekumsa
kan qabanee filatamanii ogummaa teeknikaa sana keessa kan jedhanii halkanis guyyaa kan hojjetanidha. Isaantu ulaagaa sana baafata. Ulaagaa sana baasaniitu immoo warra abbootii murtiitti kennatu. Warra abbootii murtiis immoo amma adeemsisaa salphaa miti adeemsisaa baay'ee guddaadha. Isaanis immoo laalaniitu immoo waan sana raawwatamu fagaatanii dabalanii ulaagaa kana baasu. Haala kanaan kan inni adeemu ulaagaan sun ulaagaa guddaadha. Caala warra teeknikaa fi warra abbootii murtii sanaadha jechaadha kan caala beekuu danda'u. Maaddaa fi barumsa qabu, muuxannoo isaa qabutti eega qabu. Haala kanaan otoo laalamee baay'isee gaariidha kan jedhu kanadha. Kan biraa sagalee kennuuf yoo kan jedhu kun waan deebii argateef waan sana homaa kana jaalatti dabaluu barbaachisaa miti. Qarshiis eenyuuf kan jedhama kana barbaachisaa kana caala miti. Wanti guddaan hojiiwwan baay'ee keessaa faawundeeshiniin hojii hojjetu keessaa isheen kun satakkaadha. Inni tokko kun immoo maaliif gaanne Hacaaluun guddina aartii fi babal'ina aartiin akka beekamu akka guddatu kan godhu fi aartiin immoo guddina hawaas dinagdee keessatti gahee inni qabu hojii keessatti maal akka ta'e kan agarsiisu waan kun leegaasii isaa keessaa isa tokko jira ta'eef kana qabannee irra jirra. Kan wanti dabaluun barbaade galatooma. Galatooma amma afaan Oromootiin hin deebi'a. Wanti baay'een deebi'e. Gaaffii deebi'an irra deebi'uu hin barbaadu. Baay'een sirriitti bilchaatanii waan yaada bilchina qabuun deebi'anii gaafuma tokko bichi duwwaa fi jeneraala akka walii garaatti waa tokko jechuudha. Maal hojjete hanga hammaatti kan jedhu gaaffii tokko gaafatamee ture. Akkuma beekamu faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa hojii gurguddoo akkaataadhuma kaayyoo qabatee jiruu fi karoora qabatee jiruutiin hojii gurguddoo hojjeteera. Hojii gurguddoo yoo jennu sagantaan badhaasaa kun isa tokkodha. Inni kun akkuma beekamu arfaffaa qophaa'aa jira. Bara 2022 kaasee kan hojjetaa turedha. Inni kun immoo yoo rabbi jedhe kana fuulduraattis kanuma itti fufuudha jechuudha. Aartistoota keenya jajjabeessuun, guddisuun, kaayyoon isaas kana guddisuudhaaf waan ta'eef kaayyoo sana qabatee kan itti fufu ta'a. Kan biraa akkuma baay'een keessan beektanis dhageessanis sababa hongeetiin uummata godina Booranaa hongee bara 2022 2021 kan ka'e bishaan boollaa guddaa tokko dhufee bishaan qulqulluu uummata sana qaqqabsiisuudhaaf bishaan boollaa guddaa naannoo miliyoona qarshii miliyoona 30 oliin hojjetee almost uummata 53,000 ol tajaajilaa jira jechuudha. Hojii guddaadha kan inni hojjete. Kan biraa karaa barnootaatiin daa'ima harka qalleeyyii yookaan abbaa maatii hin qabne vulnerable children warra jennu kana magaalaa Sabbataa fi magaalaa Ambootti dhaabbataan 2022 kaasee ijoollee 60 maateeriyaalii barnootaatiin deeggaraa jira. Ammas kana kan itti fufnee cimsinee itti fufnee kan babal'isuu jechuudha. Akkuma kana ammas godina lixa Wallaggaa sababii konfiliiktiin walitti bu'iinsa lolaan kan qeesaan irraa buqqa'anii qorichaa fi meeshaalee adda addaa yeroo adda addaa bitee uummata sana qaqqabeera. Kan Booranaallee akkuma kan bishaaniin dabalatee sababii hongeetiin gogiinsaatiin uummata miidhame meeshaalee adda addaa bitee kenneera. Bara kana immoo akkuma beektan godina Bahaa Shawaa keessatti aanaa Fantaallee uummata Karrayyuu sababa kirkira lafaatiin warra iddoo isaanii qeesaan irraa buqqa'aniif daakuu fi zayita bitee gargaarsa godheera. Abbaa warraa gara 300
jaatamaa kan ta'ani inni kun uummataan yoo baay'istu ka averejii inni keenya hawaasummaa tokko nama 5 jedha isa kana baay'isanii argachuu dandeessu. Kana walumaa galatti kun hojii xiqqoo jalqabbii kanatti hojjetame garuu waa'ee faawundeeshinii Haacaaluu Hundeessaa yoo yaallu amma sadarkaa irra jirrutti iddoo isa gitu hin ga'e jalqabbiidha malee jalqabbiidha. Mucaan tokko gaafa dhalattee maddee gaafa jajjabaatte akka afureen miila afuriin deemti mitiire hangas curruuqqirra jirra malee miila lamaan kaanee deemnee dhaabbachuurra hin ga'e. Kana beekuun barbaachisaadha. Haceedhaan kan gitu faawundeeshiniin kun kan yaannu gara fuulduraattis kan yaannu tarii laayisansiin kan fudhatame eeyyamni kan fudhatame federaal irraatii siviil soosaayitii qaama federaal irraatii Oromiyaa keessa bichaa irratti miti kan hojjenne. Yoo rabbi jedhu nu gargaara guutuu Itoophiyaa guutuu gaanfa ardii Afrikaa irratti addunyaa irratti hojjennee hacee maqaa isa gitu sadarkaa addunyaatti faawundeeshinii kan guddisuudha kan barbaannu. Kanaaf isa kanaaf immoo tumsa uummata kanaa hundumaa barbaachisa jechuudha. Tumsa yoo jennu maallaqa jechuudha. Yaadni maallaqa guddaadhaan hin argamne hedduutu jira waan ta'eef yaadaan beekumsaan diinagdeedhaan maallaqis barbaachisaadha. Yoo akkana hin barbaachisu jechuu miti. Isa kanaan yoo wal bira dhaabbannee faawundeeshinii kana immoo sadarkaa addunyaa sadarkaa hacee gidduutti guddisuu hin dandeenya. Ni kanuma jechuun barbaada. Kan Amaariffaan irra deebi'amuu yoo barbaada sammuu kanuma jechuun barbaada. Inni kaan already gaaffii waan ka'eef baay'ee irra deebi'u. Tarii waa'ee ijaarsa waan xiqqoo tokkoon barbaada. Obbo Diimaan kaasaniiru waa'ee jiddugaleessa leenjiidhaa kan jedhu inni karoora keenya keessa jira. Karoorri akshin pilaan karoora waggaa tokko istiraatejik pilaan karoora waggaa 5 qabna. Isa kana keessa jira. Istiraatejik pilaanii waggaa 5 keessa jira. Isa kana keessa hammallee sochiin jalqabne jira jechuudha. Sochii jalqabne keessa koreen boordii keessa dhaabbatee istaandaardii jalqaba otoo gaafa gaafachuutti hin deemin maal jechuutti hin deemin istaandardiin ba'uu qaba. Isa kana istaandardii isaa ogeessaan qorachiisnee koree kanaaf dhaabneera. Adda qorachiifne immoo TOR'n piroojeektiin diizaayinii hojjetame gara lafa gaaffiitti deemne gara ijaarsaatti deemna jechuudha. Piroosesiin jalqabne jechuudha. Kanaaf ta'aa jirru. Kanaaf isa kana immoo hubannee yeroo hundumaa waggaa waggaatti otoo hin taane ji'a ji'aan guyyaa guyyaan torbee torbeen hojii kana waliin hojjechuu qabna. Baay'ee galatooma. Wanti baay'ee ka'ee jira. tiksuudhaaf naannoo qaba jedhee yaadu fakkeenya qulqulleessa keenya kaasee namoonni baay'een gaafa fakkii ajee jedhanii fi ajee akkeessan ijuuf jaalaluma qaba ta'e jechuudha waan baay'ee jaalatanii haa ta'utu garuu ajeen liitortii isaa qabu qabatee eetikuma uummata eeguu keessatti wal qabatee dhiiga sibuun jaallatanidha. Kunis fakkeenya namoonni baay'een akka jedhan haala beekaa keessaa qabatti ibsuu danda'amuun